Wallo tanin hedduu dinqisiifadha maaliif yeroo baay'ee jarri waa'ee biyya ofiitti akkaataa siigalee ummata wallolan kana ummata amaaraa kana ofirraa deebifnu akkamitti nama siigalee ganda keenya dhufee nu arrabse warra amaaraa kana ofirraa deebifna jettee yaaddi malee sooshaal miidiyaa kanarratti waa ajandaa kana boccee maal jettee cabsitee cabsuu kana hin beekani. Ijoollee wallo akkuma kutaa kudha tokkootti tun dinqisiifadhaan siigalee. Oromoo kutaa kamiyyuu wallatti bu'uun qabu maaliif uummanni kun qobaan isaanii gabrummaa keessa jiru wallaggaaf amma walloo biyyaa cuucame hin jiru dhugaa rabbi dubbachuu taanaan siigalteemti kan yaa ijoolleen walloo wallaahi hedduu siigalee wallaggaaf walloodha kana hacuuccaan hamma guyyaa irraa rooroon irra jiru siigaltee nuti warroona ganda biraatti guddaan dhalannes taanaan warroo ganda biraa dhiisi jirri wallahi amma walloof amma wallaggaa hacuuccaaf gidiraa namni danda'e hin jiru. Ummata kanatti namni bu'uun qabu maaliif yeroo nama miskiina nama sammuudhaan gabroomee jiru tokkotti siigaltee nama diinni tiroorrisaa jiru tokkotti gaafa deebistee ati obboleessa kee tiroorressitu baay'ee namatti dhaga'ama siigaltee. Ummata kana silaa namni jajjabeessu bira dhaabbachuu sagalee ta'uufii qaba malee itti اجر بينور مهجا ودشاهوتا من بجا عند لب باتشل مرمد يسون الساني جنودك ايتا نستو جلمو على من بدا يفتمو عند سنسك قطره تقاون Wallo tanin hedduu dinqisiifadha maaliif yeroo baay'ee jarri waa'ee biyya ofiitti akkaataa siigalee ummata wallolan kana ummata amaaraa kana ofirraa deebifnu akkamitti nama siigalee ganda keenya dhufee nu arrabse warra amaaraa kana ofirraa deebifna jettee yaaddi malee sooshaal miidiyaa kanarratti waa ajandaa kana boccee maal jettee cabsitee cabsuu kana hin beekani. Ijoollee wallo akkuma kutaa kudha tokkootti tun dinqisiifadhaan siigalee. Oromoo kutaa kamiyyuu wallatti bu'uun qabu maaliif uummanni kun qobaan isaanii gabrummaa keessa jiru wallaggaaf amma walloo biyyaa cuucame hin jiru dhugaa rabbi dubbachuu taanaan siigalteemti kan yaa ijoolleen walloo wallaahi hedduu siigalee wallaggaaf walloodha kana hacuuccaan hamma guyyaa irraa rooroon irra jiru siigaltee nuti warroona ganda biraatti guddaan dhalannes taanaan warroo ganda biraa dhiisi jirri wallahi amma walloof amma wallaggaa hacuuccaaf gidiraa namni danda'e hin jiru. Ummata kanatti namni bu'uun qabu maaliif yeroo nama miskiina nama sammuudhaan gabroomee jiru tokkotti siigaltee nama diinni tiroorrisaa jiru tokkotti gaafa deebistee ati obboleessa kee tiroorressitu baay'ee namatti dhaga'ama siigaltee. Ummata kana silaa namni jajjabeessu bira dhaabbachuu sagalee ta'uufii qaba malee itti deebi'ee dubbaa keetii hudduu haadha keetii jedhamee arrafamuu qaban keessattuu ijoollee uummanni walloo. Kanarratti namni madaan qabne yoo isa waraantu ittiin dhaggeeffamu maaliif ummati walloo kun wallaahi dhugaa isinii himu nama abbaa fi obboleeyyan hedduu gaafa tokko gaafa nama dhabee jira. Haadhaa fi ilmoo guutuu gaafa nama dhabee jira. Abbaan kiyyaa haadhaaf abbaa isaa wal biratti ajjeesanii jiru. Abbaan kiyya biyya biraatti guddate walloo kam jedha garuu. Nama haadhaaf haati abbaa kootiif haati haadha kootii addoo tokkotti guyyaa tokkicha dhabee jedhe abbaan kiyya jechuudha. Guyyaa tokkicha asabiiti ilaali. Kanaafuu jechuudha ani hin danda'u bakka. Mataa cabsuu ishiitiif እንኳን ሺፍም ነፍተኛ ወረ ብሬን ባቴ ወረ ታንኪ ባቴ sini gadi baatan dhiifama sin gaafachuu qabdi si galteemti ganda keessa walitti qabdee waan arrabsitee dhiifama sin gaafachuu qabdi sin irratti hojjechuu qabdu sin irratti gadi gombistanii arrabsuu ni qabdu yoo sin ishee ofirraan deebisne borimmoo namni ganda biraa dhufe ammas walloo arrabsa jechuudha si galtee kan sammuun asaba isheen gadi baatee dhiifama sin gaafachuu qabdi jechuudha dullattiin kun. Ummati walloodha unkaan amma ganniif himmi
ganni ishii miidiyaa kanarratti agartee ana tun bubbubee jettee ummata nama goyyomsuu fi nama burjaajessuu eteen ta'in ummati walloodha agartee bireenii fi taankiifuu hin deebine saniif ishiin abdii kutuu qabdi akka mataa ishiititti sheeritti godhaatii dhageessisaa ishii kanaaf ummata walloo cabsuun dandeessu ishiin. Inna geessi maal wana qaxaarii si meeqa tolu bira fooloo na gootee jirti ani garuu fooloo irraan kaafadhe ani wallahi baay'een kabajaan hin ture ani duraan yeroo isheen wayalla rabsu si argu achuma na jibbisite fooloo ko irraa kaafadhe tan viidiyoo wayirratti hojjedheera yuutuubar na argineeti. Argeenjira. Yaa viidiyoo arrabsuudha keemmoo sida bakka dalagaan ture naaf hin taane nan dhiise. Baay'ee tokko keessa kan kona gubdee jechuudha dullattiin kun maal amma ishiin kun nama taate immoo dammoo nama arrabsu barbaaddi kun nama cabsuun kana cabduu jira jedhan tortortuun kun. Ora baay'ee naare. Dhiisuu qabanii inshallah. Bushbusheen hin jiru ati akkasitti waliigaltee waan akkasii isan hin jaalannu. Gandummaa tanas hin barbaannu nuhi hadaraasa oromummaadhaa jabaadhu siin jedha ani baay'ee si galateeffachuudha kan isheen hammana leen taa'an jedhee yaadumsa hin qabun ture abshiri siin jedha rakkoo qabu galatoomas illee wal jajjabeessaa wal bira dhaabbadhaa sagalee waliif ta'a yaani ijoolleen kan dabra baay'ee wal ijaaru sinillee akka kana jira miti miidiyaadhuma kanarree dhaqqabamuu qabdu bakka ijoolleen keessan walitti himaa warri wal bira jira jechuudha. Wal jajjabeessaa. Si galtee miidiyaan kunillee hin dhaqqaba yerootti si galtee amma argitee uummata miidiyaa kana amma tattaafachuu malee akka wallootti wanturma jirra. Uummata buqqaan gaddaa argitee akka jarri maskiin jarri eenyuun kun gadi ba'anii sagalee ta'anii achitti birrii walitti bu'ee gargaaramaa turan. Ituu ijoollee walloo keessa akka kana namni beekamtii qabu tokko jiraate biyyi walloon kunillee akkas gargaaramee akkas simbira dhaabbata namni si galtee? Si galtee? Miidiyaan kun akka qaldiitti namni ilaala malee miidiyaan kun qaldii miti bu'aan cimaadha. Dhugaadha. Okay, namni hundi dogoggora. Malee galatoominaa jiraadhu ani ammallee dalagaa isheenaan jira inshallah abshir. Horillee iftaanillee guyyaa 3-4 ta'ee si dhufa si galtee laazim namni addaggee adda sirra dhaabuudha. Si galtee muuziqaan jimmaan sinii bana ijoollee jimmaa. Uddu konna digara. Oh, sorry. La. Ini tuh aku anda yang nargi tamji na uddu kese. Wan salvatu mira. Barbadi jan maroli yustima. Rasulullah mau dasi bisa dua gerani. Wow, mashallah. Aragu ya sadi walina jenne ana finni zimmi jarena brachisa. Garaja la kawatta? Ya. Walla girgiddaatti laxafu jedhee kun walla girgiddaatti laxafamu kun. Na wajjirra fa bakka algaara na wajjirra fa bar. Na wajjirra fa. Ati dhuguma sabboon tura kalas. Ati garuu waan siree gorsu keessa rooziyee dhageeffadhu. Maal isaan fakkaan waan meeshaa kan kun dubbadhe oo dhugaa. Si dhugaan jaallattan ijoolleen Oromoo maaliin balleessi yaani dhugaan dubbadha bar. Dhugaa rabbii muxxee yenna dhiigaa jira. Du'aan maayyee kooti. Sobeen jiru rabbiin kee shaahidi jaalmarroonna taazzabattu na jedha yoon sobee jiraadhe. Rabbiin bashaan na arga kan yeroo nuffata qayyaradhu na arga yeroo modeessi kaawwadhu na arga waan hundallee taa'e ilaala. Natti heerumtaan jaalmarroo kootti heerumee ciisaan jira ala hunda maaf asitti heeruma. La, ati sumaan maltaa yoo godhe ishee? Dhugaatii koo afaan kana bakka. Wallahi ani waan baallagee hojjechuurra haasa'uu isaan natti xaaffata bakka baxaam mustee na'u. Jira miti yeroo naasa'u natti tola nan gammachuun argadha bakka. Saamirruyyee. Dubbadhu
Dubbadhunaan jedhaniyyuu. Roosi dhaggeeffadhaan amma. Malee dubbadhu waan baay'een godhin malee dubbadhunaan jedhe jalmarruun. So dhaggeeffadhu hordoftoota keetiif waa dabarsaan dhaggeeffadhu amma ishee yoon ayyamte. Ayyee. Ijoollee roosii jala jirtan hundi keessaniyyuu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf afaan ishee ilaalina. Garuu namni afaaniin haasa'u hin baalaguun beektanii miti. Kana isinitti himu. Nama dho'ifatee lafa jalaan deemutu waa balleessa malee namni bakka asirra dhufee haasaa akkas hin taane haasa'u waan akkasii hin dalagu. Garuu atillee akka namummaatti kasi gorsu rooti. An dhugaa hedduus dinqisiifadha bakka natti tolta maaliif sin hordofa. Garuu haasaa ati akkas haasaa safuu waan akkas dhiisati garuu. Ijoolleen sin arrabsan laalchi jala dhufanii. Yeroo ati waan akkas darbattu bakka waasiin jedhanii miira keessa si galchan malee si jibbaniitii miti beeki. Hundi isaaniitu si jaalata. Dhageessan? Nasibban mallaqa nan jibbin malee ayyee. Dhugaa sin jibban namni sin nama jibbu hin jiru dhugaa. Sin jibban. Yeroo ati waa balleessitee yookiin miira keessa seentee akkas waa jettu si arrabsan malee sin jibban. Maalin jedhee nan barsiisanii bareeniif wanjoo. Barumsa nama barsiisu. Yeroo dhuftuuf faa jedhii fataa jedhii bakka taphadhuutii ofirraa bahe. Hin arrabsinaani bilees dhiisa. Ijoollee baaleeti hooti. Baaleedha isaa? Ani baaleedha. Eessa jiraatti? Anis bukkee jirraa sin. Dubaay okay Dubaay keessa jirta taanaan fakkeenyaaf amma namni waan baalagee barbaadu Dubaay keessa edda jiraattee hin beekta. Laayifii kanarra maal hojjeta? Mana xallaa deemee achitti salamee dhugaatii dhugee achirra fasaa olala. Sa dhugaa. Ani naan gaa'ibu bar ani namni wallahi ne fataa lamaalas na hojii ani waan baalagee waan barbaade si jammar amma fakkeenyaaf ani mana qophaa koon jiraadha. Waan anas keessatti baalagee godhu anaaf rabbii malee namni beeku hin jiru si galtee. Garuu namni miidiyaa irraa immoo namuma waan baalagee dubbatu baalagee si alaa warra niqaabii uffatee biizinasa dalagu meeqatu jira bar. Niqaaba bar ani himeefii jira bar. Hidhatanii jechuudha waan baalagee haasa'u dhiisaatii niqaabii hidhatanii wal jedhanii jedhamaa keessa ilaalanu garuu biizinasii hojjetu. Biyya Dubaay sa'aatii kana laayifirran seenu abbaan fedhe fidee mana koo raffisuu nan danda'a abbaan bakka barbaade deemuu nan danda'a akka bunnaa beetii biyya Itoophiyaatu jira laa bakka kana inni beeka Dubaay keessa edda jiraate. Birrii kudhan yoo birrii tokko hin qabaanne iyyuu deemtee achitti abbaa barbaadde wajjin galabbaxamtee saawulala. Mana fakkoo deemuudhaaf mana xallaa deemuudhaaf birrii na barbaachisaa? Achitti abbaan fedhe na gaabbaza. Achitti abbaan fedhe waan fedhe naa godha. Saawulala. Uummanni keenya bargaadhaan dabar janfal minimum yaqum. Dhugaa dubbachuudhaaf nama waan dalagu nan beeka beeki. Namni dho'ifatee osoo waan dubbanne gubbaa kanatti ilaal nama miskiina fakkaate jalaan deemu hedduu beeka ni beeka. Garuu namni akkanatti dhufee waan barbaadde jedhee waan barbaade. Waan si ajaa'ibu ani dammoo ay garmanye maaliif of hin beeka waan nan ta'eef ani eenyudha of hin beeka. Yaa rabbiin kiyya immoo na arga waan an dalagaa jiru saawulala. Yoona waan gadhee hojjetaa raadhe isatti daangaa darbaa jira waan na ta'eef isatirraa na gaafata na arga inni. Dammoo ani yoona nama haasa'u qofa waan gadhee waan nun dalagu hunda isatu beeka saawulala. Kanaafuu abbaan barbaade waan barbaade yoonaan jedhe waa tokko natti fakkaatu wallaahi obillahi waa tokko natti fakkaatu. Of hin beeka waan nan ta'eef. Ati yeroo si arrabsan atillee miira keessan galini yaa'u namni biyya hin beektamire miidiyaa kanarratti namni miidiyaa fayyadamu obsa qabaachuu qaba nama maracha waan hin taane keessa nama galcha. Maraa dubaraan nama marachaani malee waan baalagee naasaa yeroo jedhana dubbinatti fidan baalagee nagarii yeroo naasa'u sammuun jiraanii kama jechuudha. Malee ani naaru baran ayyoon aares 5 daqiiqaa abbaate. Sanaan booddee nan irraa fadha.
irraan kaasina. Irraa faayidheeti liivii ta'e yeroo dhuftu faayidhee ofirraa bahe garuu nama si arrabsuudhaan kaasin addugaanatti tolta sabboonummaa kee kanan natti tola beeku. Nanamee alaabaa isiin mana keessaa qabdu kana goota mana laal garaa jala bulfatti badhuga. Gootichi dabala. So isaan yaa jiraattu wannaa ta'e ani intunatti dhagaamaan walla yeroo namni waa siin jiru yeroo ati akkasitti miira keessa seentee waan hin taane haasoftu natti hin tolu na dhukkubu. Adi ani qonjo galatoomii siin jedha ishee eessa jirta chaarjaadha? Laa hin chaarjaan jiru Abu Dhabiin jira. Eessa Abu Dhabiidha? Abu Dhabii moolii beektaa? Beekwa. Ishi bakka muuziqaan haalsii bana. Garuu salaata deemaan jira dhiifama rootii azaanameera. Salaata irraa hashii booddee hojii waan seenuuf. اقبلي مهجا ولا شاهدا من بجا عند لب باتل مرامد يسون الساني جنودات ايتان استو جنبي على من بعداي فتمو عند سنة قطره تقام كسبت همم تنتو بكفنيا بترهون يلقى كورنيا جكن وادبنيا بله عندك كسو